wabarakatuh kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota chaanaala shaasheetuu bakka naga jirtu baga naga jiraattan hundi keessanii hordoftoota shaasheetuu hedduu isinirraa badee jira inshallah soomallee rabbi jala bultii sooma idil mubaarakii rabbi isiniin haa gayuun hunda walumaanuun ittiin nu haa ga'u isiniin jira isinirraa badee jira inshallah hadha dammoo fuxaa'ira akkaataatti wajjan waliin laala waliin tura bismillah. Asitti ammoo daakuu qopheeffadhee jira. Yaw daakuu aanan boodara, kun boodar, kaameraa, soogiddaa fi soogidda. Asitti ammoo haala kanaan qopheeffadhee jira. Kunis kaameraadha, kunis aananidha. Yaw dammoo fuxaa'ira bareedaa laafaa akkatti wajjan waliin laalana waliin tura. Kun dammoo daakuu kiiloo walakkaa jechuudha. Kun dammoo killee asitti sirriitti waliin gahee ka'ee asii buufadhee jira. Killeen dammoo akka fuxaa'ira kenna nu laaffisu godha. Akka fuxaa'ira kenna nu laaffisu godha jechuudha. Bifa mishaadhaan nu bahu yeroo nyaatan dammoo akka lallaafee akka keessi isaa zivinjoo ta'u godha. Amma dammoo kaameraatti buufadha. Kaameraa itti buusa. Komboodar. Amma waliin dhadhaa kombodaraa fi kaameraa wal keesseensee sirriitti waliin dha'uu qaba. Dura kaameraan sirriitti daakamuu qaba jechuudha. Waliin gaamuu qaba jechuu barbaadeeti. Amma sirriitti waliin gaheeti. Amma dammoo aanaa itti buufadha. Waliin gahee ka'ee aanaa itti buusa. Amma sirriitti waliin dha'uu qaba. Soogidda. Soogidda yookiin ashaboo jechuudha. Zayita. Zayitii dammoo walakkaa rooba jechuun roobii gilaasaa jechuudha. Sirriitti waliin dhaa. Sirriitti akka wal nyaatee wal seensuuf osoo daakuu itti hin buufne dura kanneen sirriitti waliin ga'uu qaba. Yaa haala kanaan sirriitti waliin ga'ee irshoon kee akkana ta'ee jira. Haala kanaan waliin gahee ka'ee amma dammoo maal godha daakuu itti buufadha. Daakuu itti buusaa. Achi booda dammoo nu hojjetamu waan ta'eef dirqama harkaan sirrii laaffisuu wal keesseensuutti godha. Achi booda bishaatti buusadha. Bishaatti buufna. Amma dammoo harka kiyyaa laaffisa sirriitti laaffisa. Sirriitti akka wal seensee walii godha. Akka fuxaa'ira ta'u. Bishaan leekaawwan guddaan zayitiin akka ittiin baay'anne jiddu galeessa jechuudha. Sirriitti waliin gahee ka'ee isin deebi'a. Haala kanaan waliin gahee jira. Haala kanaan xumuramee jira. Mashallah amma dammoo itti qadaadadhee pilaastika shaffaafaa sanii amma kana itti qadaadadhee isaa tokko yookiin isaa lama dhiisaa ol kuf jedhee booda ol guuta. Amma dammoo waaw mashallah guutee ol kuf jedhee jira diqqaan suni akkana haala kanaan bareedas bayra. Amma dammoo kana qopheeffadhee jira. Saanii qopheeffadhee jira. Saanii kanarraa akka fakkeenya qixxaa adda baasee ka'ee achi booda mummura. Asi dammoo chikeenaa duuraawaa hunda waliin hamsame chikeenaa yookiin foon lukkuu jechuudha. Haala kanaan diqqeessee muree waa hundaatti godheera. Kun dammoo jiban kiirii kana dammoo isa kana. Kiiriin kun beekama namni hin beekne hin jiru. Baay'ee mi'aaya fuxaa'ira waliin jibana keessaa kun dammoo baay'ee mi'aayadha. Kun dammoo za'atarii fi zayituunii fi akkasuma zayituunaa walitti makee jira fi halluum jechuudha. Halluum itti makee jira. Xiqqootti buufadhaa kana za'atarii isa kana kun za'atarii. Haala kanaan fuxaa'ira bareeda godhuu deemna. Kun dammoo hin beektanii wanni akka naqaa multi dallaa jechuudha. Kun dammoo hamsaa bejinjaala. Kun chikini. Kuni kachaanu dammoo hamsaa bejinjaala kuduraa minaaminii adda addaa walitti jechuudha. Amma dammoo haala kanaan qopheeffadhee jira jechuudha. Amma dammoo sekkeena kiyyaa muradha. Albeedhaan mummuree. Akka yaani liffu jechuudha. Zoorsisu godha.
diqqoon laafeera yeroo muruu xiqqoo akka waan wal qabatu garuu xiqqoo zayitii qaba waan ta'eef yoo itti gootan addaan ba'a. Beekamaan jabaataan goone maalidhaa fi yeroo nyaattu akka isfinjaa ta'a keessisaa ajiin yookiin immoo akka walitti hin qabatu baay'ee mi'aayaa nyaata irratti yeroo akkana laaffisanii minciqaa jechuudha. Akkas mummuradhee haala kanaan dammoo maal godhaa asiin muraa haala kanaan godhattanii nyaachuu dandeettanii fixaayiraa bareedaadha. Haala kana hamsa aynata meeqata akka 2 3 waan 5 jechuudha. Kun dammoo kaasaanii wanni akka gurraachaa jiru sun kun bajinjaala asii godhadhan dammoo kun kana keessatti godhadha oopinii kana keessa firinii irra kana wayya baay'ee laaffisaa dafee ka'aa gubbaa fi keessi si'a tokko ni ta'a. Jiban kire keessa kaa'ee akkana liffadha. Haaluma kana hundaa hojjadhee daqiiqaa sanarratti dheeressu takka hojjeta. Garuu dammoo haala kana hojjeta kana kaadha akka hin qabanneef ajiina kiyya waan gogaa hin taaneef laafa waan ta'eef zayitii dirqama xiqqoo jala massuu qaba. Zayitiin baay'isuun hin barbaachisu haa ta'u yeroo takka homaa gochuu hin danda'an. Haala kanaan leeffaa jechuudha. Hundaa as kaadhee dura oopina firinii jala waan hin kenneef gubbaa waan kaa'uuf dura hundaa hojjadhee saanii irra guuree achi booda wanni keessa kaaya. Oopina itti bilchaatu dafee waan bilcheessuuf jechuudha. Kun dammoo naqaana mul'atillaa fi jibanii walitti mi'aayaa haala kanaallee haala feetanii akka barbaadanii waan hashattanii waan barbaadanii keessa kaa'atanii laffattanii akkanaanillee yoo nyaachuu barbaada akka fakkeenya daabboo biyya keenyaa guddisuullee barbaadan liqeessuullee barbaadan akka fedhii keessaniiti. Hin bareechifnallee yoo jettanii qirsiitti baafnallee yoo jettanii qirsiitti hin baafnu lakki marreetuma akkanaa wanna goonaa wanti guddaan dhangaa isaa haa mi'aawu yoo jettanillee kun haala kana namatti tola ilaalaa minciqaan maashaallah adda bahee akkas beenjoo jira. Dirqama zayitii gubbaa wanni godhadhuu qaba xiqqoo haala kana mummuradha. Bakka afurii muree ka'e amma haala kana muree isin deebi'ee hunda hojjadhee haala kanaan hojjadhee jira. Hundi isaayyuu haala kana hojjadhee xumuramee jira. Kun ka dijaajii kun ka halluuma ka maalii kanneen hunda amma dammoo kana bismillaan banadha banee keessa kaaya banee amma dammoo ho'aa dafee ho'aa inni nu keessuma guuradha. Haala kanaan qopheeffadhee jira. Si'a 3 yoo itti guure si'a 2 yoo itti guure hin dhumata jechuudha. Gubbaaf jala banee jira. Itti sakka'ee jira waan ta'eef fira kaadhee hundaarra guuradhee yaa turu baay'ee dafee bilchaata. Yaa daqiiqaa 15 akka san caalii waan baay'ee turu miti. Kajelaa hin gogogaa qilleensi illee dhayaa gubbaaf jala akkanatti godhachuun baay'ee bareeda wanneen kun isin fayyada jechuudha. Baay'ee gaariidha. Itti fayyadamee argina waan ta'eef haala kanaan keessa guuree haa bilchaatu xiqqoo dhiisee diqqoo banee isin mul'isa. Haala kanaan bilchaataa jira diqqoo gogaa jira. Kun gubbaallee diimatee jira. Amma daqiiqaa 15 qofa akkanuma dhiisee 10 iyyuu hin guutu amma dafee bilchaatee irraa fuudhee isin garsiisa. Haala kanaan bilchaatee si goree jira hundaa geeffadhee jira. Haala kana ta'eera yeroo ani lippu baay'ee xiqqaadha amma dammoo guddatee maaliidhaaf akka isfinjoota adda yaa'a akkasii jechuudha. Haala kanaan godhattanii fixaayiraa bareedaa nyaachuu dandeettan isiniin jedha. Waan hordoftaniif hedduu galatoomaa baay'ee namatti tola. Haala kanaan jechuun wal yaadachiisuma haguma tokko jechuun barbaachisaa yoo namni yoo jaalale itti tolee hojjechuu danda'a jechaaf isin mul'ise. Hundi keessanuu bakka jirtan nageenya firaamanii rabbi isin bira haa jiraatu. Chaanala kiyya like subscribe godhu hin dagatina like godha. Wal malee maal qabna wal haa guddisnu wal haa jajjabeessinu wal bira haa dhaabbanu isin jedha. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.